the way. Waaqni kuniif lafti kun kan isaan uumaman. Waaqniif lafti kun kan isaan uumaman. Humna Waaqayyo keessaa ba'u tokkittiidha. Innis Waaqayyo akkas jedhe jalqabuun Waaqniif lafti ta'u jedhe. Humnatu uume kana. Humna Waaqayyoota. Humna isa Waaqayyo keessa jirutu lafti erga gaafa uumamteeti. Guyyaa tokko Waaqaaf lafti kun walitti dhufanii hin beekan. Lamaanuu isaanii lafuma kaa'aman jiru. Lamaanuu isaanii tooma Waaqayyo isaan kaa'ee jiru. Lafamma kanaaf ameen jetteetta. Jireenya kee irratti humni Waaqayyo waa uumuu hin dadhabu. Wanti mul'atu, wanti hin mul'anne erga isaan ta'anii ta'ee si isa mul'atu irratti Waaqayyo waa uumuu hin dadhabu. Si isa mul'atu irratti isa jiru irratti Waaqayyo waa gochuu hin dadhabu. Dubbatee erga afaan isaatiin takkaa dubbatee Waaqni kuniif lafti kun haa ta'u jedhee waan hin jirrerraa inni Waaqa kanaaf lafa kana uumuu danda'u si isa jiru irratti waa uumuu hin dadhabu. Si isa jiraata afura isaatti baafadhu irratti waa uumuu hin dadhabu. Waa'ee humna Waaqayyoo kanaa, waa'ee aangoo Waaqayyoo, waa'ee olaantummaa Waaqayyoo kanaa, waa'ee gatii guddinaa fi faayidaa inni nutti agarsiisu walii wajjiniin ilaalla. Humni Waaqayyoo namni ulfina Waaqayyoo guutuun akka inni jiraatu, ulfina Waaqayyoo guutuus akka inni sana keessa deddeebi'u humni Waaqayyoo nama godha. Seera boqonnaa 33 lakkoofsa 17-23tti sagaleen Waaqayyoo gaafa dubbatu lakkoofsa 18 dubbisa akkas jedha. Museetu gaaf tokko Waaqayyoon gaaffii gaafata. Akka jedhee gaafata. Andaara ulfina kee na argisiisi. Ajaraa kee jedhee ulfina kee na argisiisi. Humna kee na argisiisi jedhe Museen Waaqayyoodhaan. Kanaan achi waanuma tokko gochuu hin danda'u. Humna kee na lawaa gochuu hin danda'u. Dandeettii kee na lawaa gochuu hin danda'u. Kanaaf isan barbaade. Namni humna Waaqayyoo barbaadu jira as keessa. Haleluuyaa. Humna kee malee waa gochuu hin danda'u. Kaasee harka kee ergaansiif qabaadha. Namni humna Waaqayyoo, dandeettii Waaqayyoo, afuura Waaqayyoo jireenya kee irratti arguu barbaadu si argisiisuudhaaf Waaqayyo reediidha siif. Haleluuyaa. Qophaadha Waaqayyo humna isaa si argisiisuudhaaf. Humna kee arguun barbaada. Isa na argisiisi jedhe Museen. Birrii kadhanne, qabeenyaa kadhanne, konkolaataa kadhanne, mana jireenyaa kadhanne yoo barbaachise inni itti dabalata waan ta'eef hin barbaachisu jechaan jiran. Hin barbaachisu basic need kan ta'an jiraachuudhaaf waan nu barbaachisu hundumtuu nuuf hin ta'a, nuuf kennamuun hin ta'a. Garuu akkas itti dabalata hin waan naamiti isa jalqabaa mitiin. Humna kee barbaada, si arguuman barbaada, ajaraa ofii keenatti mul'isi. Namni akkas jedhee Waaqayyoon kadhatu bara si'anaa muraasa. Mana naa biteedha malee, konkolaataa naa biteedha malee namni ulfina kee arguu barbaada, humna kee arguu barbaada, jireenya koo irratti humna kee barbaada namni jedhu muraasa. Kaasee harka kee ochoon maqaa Yesuus Kiristoosiin gara humna Waaqayyootti si deebiseera. Inni waan naan isa waan ta'eef Waaqayyo immoo akkas jedhee deebiseef jedha macaafni qulqulluun. Ilaa Waaqayyo immoo deebisee jedha. Nama humna isaa gaafatu Waaqayyo deebii qaba. Nama ayyaana isaa gaafatuuf Waaqayyo deebii qaba. Nama dibata gaafatuuf Waaqayyo deebii qaba. Isayyuu ariifatee jedha. Isayyuu ariifatee deebii qaba Waaqayyo. Waaqayyo immoo deebisee gaarummaa koo hundumaa fuula kee dura nan dabarse.
kee dura dabarsa. Toleere Waaqayyo humna kee barbaada hin dinne. Toleere Waaqayyo. Tole sin argisiise. Waan Waaqayyo as keessatti hojjetan isinitti hima tokko tokko. Lakkoofsa 20 irratti akeede toleere gaarummaa koo si argisiisa. Gaarummaa koo fuula kee dura dabarsa jedhee toleere jedhee ergatti dubbate booddee waa godhe Waaqayyo. Waaqayyo waa siif godhu. Ameen. Toleereetu kattaa gidduu isa kaa'e. Mee kattaa gidduu edhaame. Kattaa gidduu. Waaqayyo kattaa hin sochoone gidduu si haa kaafu. Ameen. Kattaa lama gidduu isa kaa'e. Asiif kattaa lama gidduu. እግዚአብሔር እንደዚህ ያደረገው እንዳይናወጥ እንዳይጎዳ እንዳይናወጥ እንዳይጠፋ አካይ በለ አካይ ዱነ waaqayyo gaafanni ulfinasa gaafate kattaa lama gidduu isa kaa'e እንዳይናወጥ እንዳይሸነፍ እንዳይበላ Maratina Masia Katana mas gidduu erga isa kaa'e booddee akkas godhe harka isaa mirgaan fuula isaa dura dhufee sagaleen Waaqayyo harka mirgaatiin fuula isaa dura golboobee Waaqayyo si haa golboo. Ameen. Harka isaa isa mirgaa sanaa fuula isaa dura kaa'e sanaan booddee akkas jedhe yaa Musee. Namni fuula koo argee jiraachuu waan hin dandeenyeef ati fuula koo arguu hin dandeessu. Kunoo ana biraa as iddoo kana kattaarra dhaabadhu. Yeroo ulfinni koo darbuuf jiru holqa kattaa keessa si kaa'e. Ulfinni koo yeroo inni darbuuf jiru holqa kattaa keessa si kaa'e. Paagaasaa toolaara dabashiyaa kattaa keessa si kaa'e. Ulfinni koo dhufee si dura darbuun saana bu'aante. Ulfinni koo dhufee darbuun saana tola sii jedheera waan ta'eef yeroo inni dhufee darbu kattaa keessan si kaa'e. Badiisa nama kanaa sababa barbaanneef namni Waaqayyoon argee moo jiraachuu sababa hin dandeenyeef achi keessan si kaa'e. Harka isaa mirgaatu fuula isaa dura jira. Bilaa dhaggeeffadhaa. Namni ulfina Waaqayyo arguudhaaf Waaqayyoon waam. Namni ulfina Waaqayyo arguudhaaf Waaqayyoon kadhatu guyyaa hundumaa eegumsa Waaqayyo jala jira. Harka mirgaa isa kan Waaqayyo jala jiran jedhe. Haleluuyaa. Macaafni qulqulluun seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 12 irraa akkas jedha. Waa'ee harka mirgaa Waaqayyo dubbata. Harki mirgaa Waaqayyo kun dinqiidha jedhu. Waaqayyo harka mirgaa isaa siif kaasu. Ameen. Mee ameen jedhe. Ameen. Qoisa kana si wayyaa kaasee harka kee ol si eebbisa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi kee harka Waaqayyootiin eebbifamu. Ameen. Harka isaa mirgaa ol kaasuu isaatiin jedha macaafni qulqulluun. Waaqayyo gooftaan maccaa harka isaa mirgaa gaafa inni ol kaasu diinonni saba Waaqayyoo biyyoo nyaatu jedha macaafni qulqulluun. Diina isa nun guyyaa meeqaan kan meeqa uuu jannatti wajjinu kana harki mirgaa Waaqayyoo tokkittiin gaafa ol ka'u biyyoo nyaachisa harki Waaqayyoo. Siin galle harki Waaqayyoo diinota kee biyyoo nyaachisan jedhe. Ameen. Ameen. Harka Waaqayyoo irratti gadi dhufee nyaatamaniin biyyoon mee dhoksaa guddaa tas keessa jira waan isinitti himu. Harka Waaqayyootu diinota kee dhufee rukutame. Ol ka'uun harka Waaqayyoodhaan kan ka'e harkumti Waaqayyoo gaafa inni Waaqarraa ol ka'u diinni ijoollee Waaqayyoo sodaatanii. Mee sodaatanii jedhame. Sodaataniitu harka Waaqayyoo isa mirgaa kana sodaachuu isaanii irraan kan ka'e lafa lixaan dhabanii biyyoo nyaatu. Lafa lixaa isaan nabsiisan Waaqayyo. Harka isaa siif kaasu Waaqayyo. Lafa lixaa iddoo lixaa isaan nabsiisa.
abeet waa'ee waaqayyoo keenyaa kun utuma nuu gale waaqumti nuu fagashu waa'ee masaa kana tunuu gashee waaqayyo harka isaa mirgaa waaqarra taa'ee ol kaasee diinota qopiyyoo yaachisan gatayeeti isuman na barbaachisa qaba isuman na barbaachisa dhabu isuman na barbaachisa isin eeyyuu barbaacha dhuftanii manan haleluuyaa humna waaqayyo barbaacha dhuftamini ulfina waaqayyo arguu barbaacha dhuftamini waaqayyo ulfina isaa sitti mul'isuudhaaf reediidha si galeera waaqayyo ulfina isaa sitti mul'isuudhaaf qophaayaati malee kattaa gidduun si kaa erga jedheeti harka isaa mirgaadhaan golboobee waaqayyo dhufee dura darbee dugda isaadhaan dura dabarsee sanaan booddee waa tokkotu ta'e akkas jedhe egaa boqonnaa 23 irratti ishee kanan barbaada namni erga ulfina waaqayyoo argee booddee hin taa'u marateen taa'u xaxateen taa'u yeroo tokko waan hundumtu akka hafuura qaallu nutti ta'a waaqayyo nurraa kaasu malee isa dhufee namarraa gala jechuudha namatti dhufee isa namarraa gala qaallutti dhufarraa gala jooli saba waaqayyo qaalluun hin faddii itti dhufaa yeroo masanaa shaa'ee deemurraa gala yeroo masanaa gara namaatti deebi'u gaa'edha yeroo tokko jireenyi keenya akkas ta'a garuu namni ulfina waaqayyoo keessa lixee argeennaan ittuma dhufee hafa sittaa dhufu sitti dhufee hafa ulfinni waaqayyoo akkas jedhe egaa erga dura darbee booda 23ffaa ani harka koo si duraan nan fuudha abeet harka koo si duraan nan fuudha sila yeroo itti ulfina koo argitu dur akka balleeffan akka koo si dura kaa'e amma garuu jedhe erga ulfina koo argitee erga ulfinni koo si dura darbee kattaa keessa erga si dhokfadhee jedhe amma immoo harka koo si duraa fuudha jedhe waaqayyo Musee Pakia sopa paradona masia. Harka koo si duraa fuudha. Harka koo mirgaa erga si duraa fuudhee booddee dabaree nama kan keete. Argitanii? Karaan kan keete. Dabareen kan keete. Maa inni dabareen kun gadi bahee kattaa keessaati iddoo dhokannaa sana keessaati lafa dhokatte sana keessaati gadi bahee si duraa fuudhee harka koo waan ta'eefi bahee magadee maayin akka saba waaqayyotti mul'atu gadi baheeti ulfina baadhu mul'atu bara kana namoonni akka Musee ulfina baatanii mul'atan baay'eetu dudduubaa dhufaa jira yoo sii galamee namoonni ulfina waaqayyoo arganii achi as ba'aa jiran dhufaa jiru hin jedhe yoo keessaa tokko taate ameen jedhame ulfina arguu yoo barbaadde maqaan waaqayyo bara baraan eebbifama egaa bara kakuu moofaa keessatti waaqayyo kattaa gidduu Musee kaa'ee egaa waan baay'eetu jira yoo keessan seennee dubbanne isa keessan seenu ulfina waaqayyo bara sana waaqayyo Musee kattaa keessa kaa'ee akka isaan hin banneef akka isaan waan taaneefi achi keessa kaa'eetu ulfina waaqayyo saba isaatti mul'isaa ture amma immoo bara kakuu haaraa keessatti immoo ulfina waaqayyo namootatti kan mul'ise gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkasii ulfina waaqayyo wangeela Yohaannis boqonnaa 14 sagalichis nama foonii ta'e nu gidduu buufata ulfinni isaa isa ayyaanaa fi dhugaadhaan guuteen argine ulfina isaa isa ayyaanaa fi dhugaadhaan guute in argine ulfinni isaas isa ilmi tokkichi abbaa irraa argatu ture Yesuus Kiristoos dhufee nu gidduutti buufatee nu gidduutti argamee nama gidduutti mul'atee ulfina isa ilmi tokkichi abbaa biraa argatu sana fidee gara biyya lafaa dhufe Yesuus ulfina isaa namootatti mul'ise ammas ulfina isaa sittaa mul'isu ameen jirtanii sinas jirtanii
nama bira keessa cina keessa jiru dudda isaa keessa naa dhaame akori dudduma isaa sho chaabas dudda isaa keessa naa dhaame jirtu wanti sigi akka gooftaa Yesuusi deebi'aa jeessa Ibroota tokko sadii inni ulfina Waaqayyoo waa'ee ulfina isa ilma keessa jiru sana dubbata. Namni bara seera badaa intiniin jaallatu. Innis jira gara dudduubaa qabu. Ameen. Hallelujah. Inni ulfina Waaqayyoo isarraan calaqqisa. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dubbata. Ulfina Waaqayyoo Abbaa isa nutti mul'ise waa'ee isaa dubbata. Inni ulfinnichi Waaqayyoo isarraa calaqqisa. Waaqayyo akkuma jirutti isaanin mul'ata. Akkuma jirutti Waaqayyo akkuma jirutti isaan mul'ata. Dubbii isaa humna qabeessaanis waan uumame hundumaa hin baate. Laasa kanan sirriitti isinitti hima. Dubbii isaa ulfina qabeessaaf aangoodhaani waan uumame hundumaa ulfina sana keessa jira. Ulfina Waaqayyoo keessa waan hundumaa achi keessa jira. Isa kana gaafa keetichi achi keessatti walitti qabamee jira. Achi keessa dhokatee jira waan hundumaa ta'e. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Yesuus Kiristoos itti dabalee gara gaaraatti gaafa ol ba'ee bartoota isaa gidduutti eenyuun akka ta'e ulfina Waaqayyoo jireenya isaarra kaa'ee eenyuun akka ta'e ulfina Waaqayyoo mul'ise. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 20 lakkoofsa 11 23 dubbifadhaase. Sidaa caafuun beeku Oromoon Waaqayyoon haa fayyisu. Akkas jedhe Yesuus milikkita agarsiise hundumaa keessaa isa jalqabaa Qaanaa Galiilaatti hojjete. Ulfina isaa mul'isee bartoota isaattis of mul'ise. Ofine ulfina Waaqayyoo mul'isee bartoota isaatti ofine. Mee namni waa caafuu danda'u mana nagaa? Asirra jechuudha. Namni waa caafuu danda'u. Caafuu beektu? Waaqayyoo beektu caafuu beektuun jedhe. Waraqatiin jiru nama keessanii. O dabtarii moo iskiriiptootii? Gaafa mana Waaqayyoo dhuftanii boorsaa qullaa fi dabtarii fi waraqata malee hin dhufinaa. Dhageessaniittu Boorisin raajiidha. Boorisin barsiisaadha. Raajiidha ati bor. Barsiisaadha ati bor. Dubbii Waaqayyoo dubbii wangeelaa barreessita bor. Kitaaba barreessita bor. Kanaaf iyyuu harka qullaan dhufi mana Waaqayyoo jedhe. Boorsaa qullaaf harka qullaan dhufinaa. Ameen jedhadhaa. Gorsaan kunis dubbii Waaqayyoo harka qullaaf boorsaa qullaa lammatu warra tajaajiltoonni harka qullaa ta'anii argeennaan waraqata muree isinii kenna nama fuula duratti. Ameen. Dhagan jedhe. Yesuus Kiristoos Qaanaa Galiilaatti ofiisaa mul'ise. Isa taanu nan darbasa. Egaa Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra gaafa jiraachaa ture waan baay'ee godheetu ofiisaa mul'ifata. Waan baay'ee godhee ofiisaa himata. Sanaan booddee Yesuus ulfinaan gara abbaa isaa biratti deeme. Egaa Yesuus inni ulfina isaa mul'ise kun deebi'ee dhufuun isaati. Wangeela Maarqos boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti akkas jedhe. Waa'ee deebi'ee dhufuu Yesuus kanaa ulfina Waaqayyoo keessa galchee dubbata. Humna Waaqayyoo keessa galchee dubbata. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Okay. Yesuus inni ulfinaan ol fudhatame kuni inni ulfina Waaqayyoon ol fudhatame deebi'ee ulfinaan hin dhufa. Deebi'ee inni ulfinaan dhufu kuni ulfina fidee dhufa ijoollee isaatiif. Isanni fidee dhufu sanan isinitti himu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu.
سدت كنا تربراكس جا نوت إجولة واقعيو إرجعاني جولة واقعيو تبتيري نوت يا نوت إجولة واقعيو إرجعاني والروان الدمار كتنين تاني وامك عندك واندم والروان الدمار كتنين تان إرجع جدي بوده وان كانوا الدماس واقعيو برا وان كانوا الدماس واقعيو برا إن أرجع جدي كريستوسي وجن أرجع يبني إسحاق وجن فاتشودا وان كريستوس أرجع هندم أرجع شودا كريستوس كان باقيلو برابرانا يبفهم كريستوس دوكا أرجع يبني إسحاق كسادي وان هندم أرجع شودا وان يسوع أرجع والفينا يسوع أرجع سنة هندم أرجع نه والرواية والفينا واقعيو كأتن ليف خنا تكنم والفينا إسحاق أرجع إسحاق تكنم ماف إسا أرجع شود أفجر وانون تمار كنا نتيه ما كانوا واتيو برا برا لا يبفهم واي سسيل موسى تملته واتقوت كوسنت مين والفين واقيو غافا ملته جرينا ما فما دغ دايدين كبتي توكو يو كلما كوفاسنت مين غرا كان نات دربين لما فاقرون سدي توربا مسدي تكزي واي إسا موسى فدته سن واي كبته قلقلا موسى تكنا ميسن أكيدا شر كبتوتا أكاتين فدلان كريتام يروكن نمت والفنان بودي ردربي يو أدم يو على كم نفونا موسى يروسنا جماعان توري سامي إسرائيل إجسال له إتجتشوين دلني إجسال إسرائيل إتجتشوين دلني إذا شريكين ندوا فرد وانوجد سرّي إني مشاهد كنا مسؤول سيرا فردي أوف كيسا كما سرّيج دوا فرد كنا بتشونا يوبات كنا تطار إذا سيرا سنفورونك سيرا سنفورته سيرا سنواك أيوة كافونه دفه سيري جماعة كافني سبتي بو نمني سمني إسرائيل فولسا إلانو إركجت نبني سيرا سجوا فرد يو كافني فوله يو إجساني فولا مسات يجتشو إركجت نبي جدا تبين واقعيو أكيد رونتوس لما فاسدي سدت إني أبوري أجتو إما أمام شعر ألفنا حق أبوري أجي سيدا إني كقوارا كيسد أبوري أجتو إني كقوارا كيسد ألفنا واقعيو أفورا كل سبا سارب أجتو مو حمام سودا أبوري إيكا فكانوا واقعيو برا برا لا يبفهم كاكومو فاكيست سيرجي إني كريتا مسون إني فدلان شافا مسون إرجع ألفنا أمنا باتي سبسات تقدر بقولتي ألفني إني أفور كلون كم أياني إني أفور كلون كم همني إني أفور كلون كم مو هم ما صدقت مريه ما صدقت مو ألفني واقعي ويداني لما فاقرون تسكت شرف التميس ديرا هندبتا لا يولفنا واقعيو كنا صدقت واي صدقت جسوس عادي دبتا
hin sodaatama inni waan dumaa duree waaqayyo ulfina kennuun barbaachisaadha. Ulfina isaa kanaaf ulfina kennuun barbaachisaadha. Egaa humni waaqayyo darbinee walii wajjin ilaalle erga akkas ta'eeti tajaajila humni waaqayyo jireenya namaa keessatti kennu waama tokko lamaan dubbadha. Humni waaqayyo jireenya namaa keessatti tajaajila adda ta'e kennu. Isa jalqabaatti waan hundumaa akka nuyi argannu taasisa. Ameen. Waan hundumaa jechuun Yesuus Kiristoos keessa isa jiru gaarii isa ijoollee waaqayyoof kaa'ame sana waan hundumaa hirmaattu akka nuyi taanu nu taasisa. Inni humna waaqayyooti waan ta'eef. Ilaa arra kadhata keessanii fuula keessan fuudheen akkas humna waaqayyoo irra kaa'attan isinitti hima. Mee humna waaqayyoo keessaan gaafadhaa waa'ee dhimma fayyina keessanii, waa'ee dhimma eebba keessanii, waa'ee dhimma balbala keessanii achi keessaan gaafadhaa. Waa'ee balbalaa irratti waan xiqqoo tokko dubbadha. Macaafni qulqulluun mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 7 kaastanii yoo dubbiftanii waa'ee balbalaa dubbata. Waa'ee waan hundumaa argachuu. Waa'ee balbalaa inni dubbatu kuni akkas jedha. Gara ergamaa waldaa Filaadelfiyaatti jedha. Dubbichi isa dhugaa isa banaa Daawit of harkaa qaba. Isa biraa dhufe jedhii caafi erga jedhee booddee akka jedhe ergichi ani hojii kee beeka. Humna xinnoo qabda turte. Dhageessaniitu humna xinnoo qabdaa. Namni humna jabaa qabu hin jiru camaa. Namni kamiyyuu waldaan kamiyyuu humna guddaan qabu. Humni guddaan kan Waaqayyooti. Ati humna xinnoo qabda turte. Humna xiqqoo tokkotu si keessa ture. Garuu dubbii koo eegdeetta. Kanaaf jedheetu balbala isa banamaa humna sana keessa jiru dubbata. Balbala banamaa eenyutti tokko cufuu hin dandeenye ani dabarsee siif kenneera. Dhageessaniitu balballi banamaanii saba Waaqayyoof kennaadha. Kennaadha. Gift no. Yoo balballi kee cufame don't worry about that because that's not from Jesus. Yesus biraa hin taane waan ta'eef hin raafamin. Yoo baname immoo isayyo balballi banamaan sun si biraa miti. That's from Holy Ghost. Inni hafuura Waaqayyoo humna Waaqayyoo biraati waan ta'eef. Mee ameen jedhan. Kanaaf waan hundumaa erga jedhee balbala isa banamaa Waaqayyo nuuf kennaa godhe nuuf kennere. Mee anaaf balballi banamaan kennaadha jedhaa dubbatadhaaf nu. Iddeen nyaannee isin soortalooti dhaala. Balballi banamaan anaaf kennaadha jedhin jedhe. Balballi banamaan balballi banamaan ijoollee Waaqayyootiif kan inni kenname kennaa ta'e. Kennaa Waaqayyo kennaa godheetu humna isaa keessa kaa'e. Paakkeejii humna Waaqayyoo keessa jira gaani balballi banamaan. Ati humna xinnoo qabdaa garuu dubbii koo eegdeetta. Kanaaf immoo balbala banamaa namni tokko yoo cufuu hin dandeenye siif kenneera. Waan hundumaa waan hundumaa erga jedheeti waa'ee fayyisuun isinitti hima. Macaafni qulqulluun ፈውስ የልጆችን ጭራ ነው። ኑፊ ፈይኒ ቡደለከ ሲገለራ ፈይኒ ሲል ቡደለከ ኛተ ጅራተ ጁን ዋኑቱና አይራዋንተ ኑ ፈይን ቡደለከ ፈያ ጅራቹን ኑፍቲ
ulfinatu jira waan ta'eef kan ulfina waaqayyo sana keessa fayyinni siif ta'a. Waan hundumaa ulfina waaqayyo keessa waan hundumaatu jira. Waan hundaa akkeedhaan sagaleen waaqayyo eebba coree hin jedhu. Laafto dhiyoo kana buleessi koo raajiniin dubbata waa'ee eebbaa. Eebbi dacha'ee mana banuufaa jira. Malee mana keenya jira. Akkeedha garuu macaafni qulqulluun waa'ee eebbaa yoo ilaaltan isinii jedha hin liqeessitu malee hin liqeeffattanii. Paakeejii ulfina waaqayyo keessa jiru laalame. Isinii hin liqeessitu malee hin liqeeffattanii. Waa'ee eebbaa immoo akkas jedha isa akka galaanaa budduuqfamee hin dhumne. Ulfina waaqayyo keessa eebbi jiru coree miti. Coree miti hin jedhe. Isa akka galaanaa budduuqfamee hin dhumne. Eebba akka galaanaa budduuqfamee hin dhumne sii kenna sagalee waaqayyo. Paakeejii ulfina waaqayyo keessa jiru dhaadhaa. Paakeejii humna waaqayyo keessa jiru sagana. Egaa itti galaasatti kaasaa ija keessa fooqirra kaasaa ija keessa beetirra kaasaa ija keessa fiitirra kaasaa ija keessa uffatarra. Waa'ee uffataa yoo ta'e uffata ulfina waaqayyo keessa jiruun isinitti hima. Ulfina waaqayyo keessa uffati jiru gaafa Yesuus Kiristoos dhufu jedhe nuti namumtiin kun daawwitumtiin kun daawwituma kana keessaati daawwitiin tokko inni Yesuusin simatu luqqa'ee ba'a. Isa maal uffate? Isa ulfina uffate. Dhageessee taa'e. Waa'ee biyya lafaa waa'ee lafaa kana dhiisa. Waa'ee manaa kana dhiisa. Sababni isaa akkas jedha dubbii waaqayyoo namni kan hin ijaarre maachoo kaappaara diina masiya. Namni kan hin ijaarre namatu hin ijaarre. Namni hin ijaarre manaan boritti gala. Isa ulfina waaqayyoo humna waaqayyoo keessa jiru mana koo isa galgalaa sana namni naan ijaarreef. Meeshaa kana ameen jedhime. Ameen. Mana kee namni hin ijaarre hin jedhe. Ameen. Anaatiin hin ijaarre injiinarri hin ijaarre na manni koo. Isa iyyuu kan inni ittiin ijaarame warqee isa biyya lafaa kanarraa miti. Warqee waaqarraatiin naaf ijaarame. Konkolaataadha. Konkolaataa mana waan ulfina waaqayyoo keessa jiru hima. Gaafa Yesuus dhufu konkolaataa nuun ittiin Yesuusin simannu konkolaataa ishee biyya lafarraa kanaa miti. Konkolaataa ibiddaadha. Macaafa hin barbaachisu jenne hin barbaachisu. Beekama akka inni barbaachisu amma tunaa laattanii itti ejjenneen galan mana kun. Hin barbaachisu. No. Garuu inni duraa inni ulfina waaqayyoo keessa jiru isa kana. Ulfina waaqayyoo humna waaqayyoo keessa inni jiru isa kana. Gaafa isa kana keessa jiraattutti inni biyya lafarraa kun qajeeluu jalqaba. Waan hundumaa jira waan ta'eef. Hullu dhagala. Yesuus Kiristoos ulfina inni argate hundumaa sana. Macaafa raajii Isaayaas 43:20 dubbifadhaa. Lammaffaa irratti tajaajilli ulfinni waaqayyoo kennu waan iddoo gadi dhiisa iddootti deebisa. Humni waaqayyoo ulfinni waaqayyoo waan iddoo gadi dhiise iddootti deebisa. Namni waan iddoo gadi dhiisee of harkaa qabdu walittiin durbaa tokko waaqayyo iddootti ishii deebisa. Ameen. Isanumaa ulfinni waaqayyoo humni waaqayyoo yoon kana duwwaa dhibbadde hin ga'a. Waan iddoon jirre iddootti deebisee waan iddoo gadi dhiise iddootti deebisee waan hin danda'amne hin danda'amu waan jedhame immoo akka inni danda'amu godha. Ameen. Maaltu jira dhimma kee keessa? Waan atis dadhabde waan namnis dadhabe waan biyyi lafaas dadhabe yoo jiraate hin danda'amu yoo jedhame
waaqayyo isa sana gara danda'amutti deebisa. Inni ga'een danda'amu yoo ta'e ulfina waaqayyoo baala. Inni gaafa mana kee lixuuf humni waaqayyoo gaafa gara kee dhufu isa hin danda'amne sana gara danda'amutti deebisa waan ta'eef. Maqaan waaqayyoo bara baraan eebbifa. Waaqayyoo gaariidha. Haleluuyaa. Ameen. Gooftaan gooftaadha. Kaagaa ol kaanii kadhanna. Humni waaqayyoo fi ulfinni waaqayyoo isa kana godha. Paajii kana tuqudha.